إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، فله الحمد والشكر. Galanni hundi Rabbi qofaaf taadha. Rabbii mana isaa keessatti walitti nu qabe, waan khayrii ta'e hunda Rabbii walitti nuuf haa qabu, waan sharrii ta'e hundasaa Rabbiin nurraa haa qabu. Egaa akkuma beekamu nutiin ji'a bareedaa keessatti jirra, cashra al-awaakhirii seennee jirra, keessaa'u halkan 23dha, halkan Laylatul Qadriin keessatti yaadamutti jirra. Warra halkanittii kana gaxxaamullee Rabbiin nu haa taa'isu. Jiini kaa ji'a bareedaadha, arfaasa mu'minaati, kan keessatti mu'minni sodaa Rabbiidha argatee bahu, qalbiin saadhaa tolee bahu, aqiidaan saadhaa tolee bahu, ji'a akkasii keessatti jirra. Yeroo kana yeroo nuti Rabbiin kadhannees argannu, aqiidaa keenyas bakkitti sirreeffannu yeroo kana. Lidaa waan kana ta'eefi wanti irraa haasa'utti jirru waan manhajaati jechuudha. Waan manhajaa yeroo haasofnu salafiyyummaan maal akka ta'e duratti haasofnee dabarfanneerra jechuudha. Karaan isaa sirrii akka ta'e dubbanne, imaamni isaaniidha Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka ta'e, saxaabota akka ta'e, taabi'oota akka ta'e bal'inaan isa kana haasa'aa turre jechuudha. Warri gartaniitiin isaan faallessee deemu yeroo hadhaadhaa caalama islaamaa keessatti akka gaariitti kan socho'utti jiru, akkuma eda irraa jalqabnee jenne, firqaa al-Ikhwaanul Muslimuun jedhaman kana jennee haasa'aa turre. Ikhwaanul Muslimiin namni jaare Hasan Albannaa jedhama jennee edarraa haasa'aa turre jechuudha. Hasan bin Ahmad bin Abdurrahmaan Albannaa jedhama. Barri inni itti dhalate bara 1324 hijiraa Rasuularraa alayhi salaatu wassalaam jenne. Barri daawwattiin kun socho'uu jammartee bara 1347 keessa jennee haasa'aa turre eda jechuudha. Ara naannoo waggaa 97, naannoo waggaa 100tti dhihaachuu jirti jechuudha. Bareedaa, waan danuu turtee miti jechuudha. Isa kanaaf Ikhwaan al-Muslimiiniin har'a caalama irraa socho'an kana, akka gaariitti ummata qabatanii jiran kana namni ijaare eenyu? Hasan al-Bannaa jedhama. Hasan bin Ahmad bin Abdurrahman al-Bannaa jedhama jenne, bara dhalootaa isaa dubbanne, bara daawwattiin itti kaate haasofne jechuudha. Kanaaf egaa namtichi kun Hasan al-Bannaan kun aqiidaan isaa akkamii, manhajni isaa akkamii waan jedhu eda irraa haasa'aa turre. Hasan al-Bannaan suufiyyaa akka ta'e, inni ofii isaatii suufiyyaa akka ta'e haasa'aa turre. Suufiyyaa hasaafiyyaa jedhama. Warri kun warra awwala baatii Rabiici irraa qabee, baatii Rabiici awwala irraa qabee. Suufiyyoonni warri kaan guyyaa 12ti kan jarri kabaju, guyyaa 12ti dha. Warri Ikhwaanaa kun, warri Hasan Albannaan jaare, Hasan Albannaa irraa qabee kan jarri mawlida kabajan Rabiicul awwaliin tokkorraa qabee jechuudha, hamma 12ti kan jarri gaggeessu. Min awwalihi, awwala irraa qabanii hamma 12tti, aluma baatiin Rabiicul awwaliin akkana mul'atu jammaru jarri jechuudha gaggeessu. Akkasitti baytii eda jenne sana karara kunoo qaallichi: هذا الحبيب مع الأحباب قد حضى وسامح الكل فيما قد مضى وجرى. بيتي حسن البنان كرر رأيكم. Deddeebisu irraa bakka mawlidaatti. Kunoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ahbaabotaa wajjin dhufaniiru jedha agartanii. Ahbaabotaa wajjin dhufanii. Ajaa'iba! Kun bid'aadha. Kutaan kun. وسامح الكل فيما قد مضى وجرى هنداه أرارمي روان ثاني الأرقم. سبحان الله، شرك أكبر هذا، مخرج من الملة. كن شركي قدام الله الراكباس أقرتن. فإن الذي يغفر الذنوب هو الله عز وجل. كونجلنا ما مر ربي قفاك كذا كن مو رسولته وانجل ما رنجا. ومن يغفر الذنوب إلا الله. نمني وانجلنا ما مار جرى ربي ملي هنجر جتشو. قد حضر كنو رسول فنجتشون عليه الصلاة والسلام بك مولدات. هذه بدعة منكرة، كن بدعة مرممات من بدع الصوفية، بدعة قرتني باسة والرصوفية الرأي، وهي زعمهم حضور النبي صلى الله عليه وسلم في مجالسهم المبتدعة بعد موته عليه الصلاة والسلام. أكنف المني صوفيوني تيسو ثاني بدعة كان أيه كان قياك سبابا كان أيه إرقم الربي عليه الصلاة والسلام إرقدوا أني أفني للأجر. وكيف يكون هذا؟ ما أكملت أكون أكملت رسول عليه الصلاة والسلام أكملت تيسو كان إرقم الربي عليه الصلاة والسلام، وهو القائل عليه الصلاة والسلام لأصحابه إرقم الربي كنو إذا قول الدنيا ذاتين جد صحابة ذاتين جد ما يجئين. وجدت أنا قد رأينا إخواننا رسول الله عليه الصلاة والسلام قابتك صحابتان هاوير وطون أبولاك أرقيت هاوير جاء الرسول الله عليه الصلاة والسلام وطون أبولاك أرقي هاوي جنان صحابني قالوا أولسنا إخوانك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نو أبولاك سننتاني يا أرقما ربي جنان صحابني. قال عليه الصلاة والسلام أنتم أصحابي إذن صحابتكيا إذن قودنيوتكيا وإخواننا أبولاك ينججون الذين لم يأتوا بعد والرحمة التي تنجي أرقما ربي عليه الصلاة والسلام والرسيج من وجد. فقالوا كيف تعرف من لم يأت بعد من أمتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والرحمة التي في أمتك والرسيج ربو أكملت بيك تاويك يا أرقما ربي جنان عليه الصلاة والسلام أرقما ربي مال جنان. فقال عليه الصلاة والسلام أرأيت لو أن رجلا له خيل غر محجلة بين ظهري خيل دهم بوم ألا يعرف خيله؟ من أوديسا أوتو قربان توكو إساف فردي بوقان متأمتو تاتي إساف تاتي يدو قرتني فردو قراشات جراتي فردزا بوقاتنا كستان بيكو جئ رسول عليه الصلاة والسلام. قالوا بلى يا رسول الله عليه الصلاة والسلام إلو قا يا رقم ربي عليه الصلاة والسلام نبيك جن. قال عليه الصلاة والسلام إنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء أم النكوني أفن بوقع هالتان أفن نطما هالتان أفن فانا وضوء الرسول عليه الصلاة والسلام فانا وضوء كنان إسان بيك أي الرسول عليه الصلاة والسلام. إلال نبي ربي عليه الصلاة والسلام حديثا كان كيت مالك تاجرا أمة ثاني أكم بيغني والرسيل شروه أكم بيغني إبسن جتشورا فانا وضوء يوتا إمال أكم بيغني إبسن جتشو. إرجم الربي عليه الصلاة والسلام إيجا دؤني بك تيسو ثاني لا بك مولد ثاني كان حضر أصوته جتشو مالك من الكتي كان في حاجة مري أكن حضر حديث كان الرئيس سقر يجتشو. لكن هكذا الجهل يفعل بأهله ولا لم يكن مكانك عباسات انتبهت. ربي سبحانه وتعالى نجأ إنك ميت وإنهم ميتون إنك ميت أتي أرجماك عليه الصلاة والسلام ميت ستموت ندوت جناد أمنك يسجناد أنيج نمتك ودركتي الدنيا تحفو قولن قولن ربي سبحانه وتعالى يوتي دوت جر الدنيا رتن يا بني ربي رسولا عليه الصلاة والسلام. فقد مات النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي دؤني عليه الصلاة والسلام. فكيف يحضر مجالس الناس بعد موته عليه الصلاة والسلام؟ ما كمت حضرت السنة ما لا يقدر يا رسول عليه الصلاة والسلام بدعوة الرسول في يعوه ملئ. فيا لله، كيف فشت هذه الخرافة في أوساط كثير من الناس؟ ما كما كم فجأة بدعانكم دبين ما يفهمتونكم يدو أمته يدوتي ولكوتا يدو نماتي أكما كم فجأة به ولا لا نمان رأيته. وليس لها في الحق أساس، رقاك ستك مصرتين قبل كبؤورا قبل يجو. وما لها في الكتاب والسنة، قرآن كست حديث كست رقاك قبل يجو. وإنما هي خيالات ووسواس، خيالات كنتات وسوسا كنتات يجو. ألقاها عليهم اللعين الخناس، إسان الرتيقة تلال أبارا متشقرتني يرو ذكرين ذكر مدوكته يرو ذكرين دقتني مدوك إبليس يجو كإسان الرتيقة يجو وسوساك. فأضل بذلك كثير من العباد هدو قربيني كان أنجلس يجو. سبحان الله. فاجتمعوا لها مولدك لا ولقوا رسول الله عليه الصلاة والسلام ولقوا من أطراف البلاد قچه بيوتي رافيت أبيا بيا مقا ولتيا أن يجي مولد خبجو جانيتي رسول الله كان داجني عليه الصلاة والسلام وليان. الله أكبر. وأسسوا لها الجوامع والنوادي، ومن يضلل الله فما له من هاد. نما ربي جلس وانتك أجل شنجو، ومن يضلل الله فما له من هاد. نما ربي جلس وانتك أجل شنجو. ويا لله، كم من حرمة تنتهك في تلك المجامع، وكم من شرك تطن به المسامع، وما من منكر ولا رادع ومخبر. هذا القول أعظم من الخبر، وفيما ذكرناه عبرة لمن اعتبر. إذا قال لك ولما قال صوفياك حسن البنان، صوفياك السايو صوفيوتا حصافيات، إني صوفيوتا حصافياتي. قال لك حصافيات طرق صوفيات رتب، طرق صوفيات رتوكو نسبة إلى حسنين الحصافي، حسنين الحصافي تلك النسبات مصر الراكنت إني من أهل النصف الأول من القرن الرابع عشر الهجري، وهي فرع من الشاذلية. قرتني طرق صوفيات رافقة شاذلية جدًا تراتوكو يجو. إذا قال لك صوفيات كتئ بيتي كان كرراك النتاو أسمراه بن حسن البنان جيتشو. علماء سنة حسن الهدام جاني، حسن الهدام هدم العقيدة الصحيحة. حسني قرتني عقيدة ديج عقيدة جلتك قال لك حسبنا نما واجروتو سلا نما واتول تشو كوان جار ندي جمل جاني. علماء سنة كتر ردبة جيتشو. أكما كان أكما إذا ردبني أكا كسديبي تكتوبي دوغنغوري قال لك أبو محمد صفات ربي لا هركسة يجو، صفات ربي لا هركسة. أهل السنة والجماعة سلفيون كيفية هركسة ملي معنى هركسة. قال لكم معنى دم هركسة، معنى قبول إلى كله بالبنسى قرآن من أوله إلى آخره معنى قبول. صفات ربي تفويض وجون أكتا كيف جدنين. قال حسن البنا كما في مجموع الرسائل كتابتها كسدة مفولة تبقى 452 مرة مال عند حديثه عن الأسماء والصفات مقول ربي الصفات ربي راجزها سوسن مال جدا. البحث في هذا الشأن مهما طال فيه القول لا يؤدي في النهاية إلا إلى نتيجة واحدة، وهي التفويض لله تبارك وتعالى. كان أجبرتني قرنون دبي كان كيست تجدا دبي مقول صفات ربي كيست قرنون هنجمو ديرتا أولوزي بؤمة توكيتشتي كيسا جدا مالي بوان توكيتشي سن قوم ربي كسني برا قالوا جدا معنى ساكن بكم كانوا مجيسا جدا قال لي شدد بلا فاسنة فكاتناك. قلت هذا مذهب باطل عاطل عن الحق مائل. دبين قال لي شدد بتقول هذا مذهب باطل دبي بدات دبي الأرات حق الرافقاتات دبات. وقد رده شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في كتبه، وبين أنه من شر أقوال أهل البدع والإلحاد. ابن تيمية رحمه الله تعالى وقال إبا تربة درج كن خليسة لين قدك يا جنيرة نانو وقال إبا ريهم وكتا يندعواني كاي دانون تلك قال لك وقاكم أم إبا سليم لبدأ ينفرط لك جنيرة إن قد يجو. Ammoo Ibnu Taymiyaa waggaa 700 dura dubbii akkanaa irratti raddii godheera jechuudha. Maal jedhee? Asma'a Rabbii, sifaata Rabbii tafwiida gochuun, gama Rabbii hirkisuun ma'anaan hin beekamu jechuun irra hamaa jecha warra bid'aati jedheen. Irra hamaa jecha warra ilhaadaati jedheen. Kitaaba isaadhaa Dar'u Tacaarudi Alcaqli Wannaqli jedhee barreeffate qaba Ibnu Taymiyaan rahimahullahu ta'ala. Achirratti dubbateeti: وأما التفويض فإن من المعلوم أن الله تعالى أمرنا أن نتدبر القرآن وحضنا على عقله وفهمه، فكيف يجوز مع ذلك أن يراد منا الإعراض عن فهمه ومعرفته وعقله؟ رحمه الله تعالى. تفويض جي dubbii beekamaan raayije. Rabbiin guddatee ol ta'e nu ajajee jira. Maalitti nu ajaje? أن نتدبر القرآن, akka nuti quraana xiinxallu, akka nuti quraana gamaggamnu Rabbiin nu ajajee jira. Irratti nu kaasee jira akka quraana kana fahamnu. Akkamitti nuuf bakka'a nurraa fedhamuun, fahamii isaarraa garagaluun, baruu isaarraa, fahamuurraa garagaluun akkamitti nurraa fedhama jechuudha. إلى أن قال رحمه الله: فتبين أن قول أهل التفويض كان الرا مدة إفقل دبي ور تفويضا معنى كما ربي هركسودا الذين يزعمون أنهم متبعون للسنة والسلف، سنة أرضنا سلف أرضنا جاني والرهمة السنة الرحمة جج ور بدعات جينك دبينا كناكم. ابن عثيمين رحمه الله تعالى كتاب ثاني شرح عقيدة واسطية كيستي فولا 74 irratti maal jedhani؟ وعندما يسمع الإنسان التفويض يقول: هذا جيد، أسلم من هؤلاء وهؤلاء. Dubbiin kanatti hin gallu, maanaa isaatti hin gallu, Rabbitti hirkifne biraa gallaa dubbii jedhamu kun namni gizees akkanaa dhaga'u, dubbiin kun bareedaadha, kanarra baroodhaa jechuu keessa gala namni jedhu. Ibn Uthaymin رحمه الله تعالى: لا أقول بمذهب السلف ولا أقول بمذهب أهل التأويل، أسلك سبيلا وسطا وأسلم من هذا كله. Karaa salafaas hin qabadhu, karaa khalafaas hin qabadhu, ayyadduma kanaan karaa barbaadeetuman jiraadhaa, kana hundarraan nagaa ba'aa. وأقول والله أعلم، والله أعلم، rabbuman beeka jedheen biraa galaa. ولا ندري ما معناها, معنaan isaa waan ta'e hin beeknu jenna. Akkana jedha gariin namaadha, kun dubbii hamaadha jedheen. لكن يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: هذا من شر أقوال أهل البدع والإلحاد، وصدق رحمه الله تعالى. كن irra hamaa jecha gartanii warra bid'aati jedhen. Rabbi rahmataa godhu, dubbii dhugaa dubbatee gartanii. وإذا تأملته وجدته تكذيبا للقرآن. Dubbiin qaallichi dubbatu kun yoo gallaaltu qur'aana Rabbii sobsiisaa ta'uu garte jechuudha, qur'aanuma Rabbii sobsiisaa jira jechuudha. وتجهيلا للرسول صلى الله عليه وسلم, إرجما ربي ولا لا قد أجر، إرجما ربي معنا قرآن إبسي أجرتني. وقد أطال الشيخ رحمه الله النفس في الرد على هذا المذهب. Dubbii kanarratti dheeresse Ibnu Taymiyaan, hafuura dheeressee jira. Kitaaba isaadha Dar'u Tacaarudi Alcaqli Wannaqli irratti dubbii dheeresse, hafuura isaa dheeressee jira. فمن أراد زيادة بيان, abbaan ibsa barbaade, فليرجع هناك, achi hadeebi'u jechuu. Akkuma kana qaallichi kun Hasan Albannaan ajjennoon isaa, dhaabbiinsa dacwaa isaa faallessiturra, dacwaa faallaa dacwaa isaa adeemturraa hoo mawqifinsaa akkam? Qaallichi ajjennoo akkamii qaba? Dhaabbii akkamii qabaadha? قال حسن البنا كما في مجموع الرسائل fuula 24 irratti maal jedha؟ موقفنا من الدعوات المختلفة, ajjennoon keenya dacwaa wal dhabduu faallaa deemturraa jedhe. الله أكبر، الله أكبر. أن نزنها بميزان دعوتنا. أصمد gongoraa agartanii, dacwaa faallaa keenya deemtu hunda fiidha. أن نزنها بميزان دعوتنا, miizana dacwaa keenyaatiin madaaluudha jedhe. Dacwaa keenyaan madaalee ilaallaa dacwaa hunda fi jedhu. Dacwaan isaanii quraana ta'e, hadiisa ta'e jechuudha, waxyii ta'e dacwaan isaanii dacwaa keenyaan mazzannee ilaallaa jedha. فما وافقها فمرحبا, wanti dacwaa keenyatti gale, deemsa keenyatti gale, فمرحبا, areebuu jedha, bootaan bal'aa. Agartanii wamaa khaalafaa ka da'waa keenya faallessee nu argame fanaxnu buraa'aa'u minhu nuti irraa qulqulloofne irra jedhu. Qulqullaa'anii nagaan ta'anis bareedaadha nagaan hin taanu. Qulqullaa'anis biraa galanii hin taanu. Waan ajaa'ibaati. قلت أبلغ بك الحال يا بنا يا حسن البنا دبين أكما كان سين قد يا شيخ أكما كان أتشين كتيه أه؟ إلى أن تجعل دعوتك بمنزلة الكتاب والسنة هنغوت تكو دعوة كي صدرك قرآن حديث له دعوة في جارته يجو فلو لم يكن في دعوتك إلا هذا الباطل لكفى دعوة كان كي كيست باطل ما كان قفا جوتو سيغهاد وابراتي ما أكمت دعوة كيتي بلا غرغدا جرا كان دوكن يجو فانظر أخي القارئ يا أبولي سوا دبفتو قال كريتش قالتي irra deeme kana meelaale jechu ajjannoo isaa laalime hojiinni hojjechuuf deemu warra faallaa isaa deemu wajjiniin ataraahu akhadahu min qawlihi jalla wa'ala dubbii rabbii irraa fudhate seesaa atamma dubbii kana achirraan fudhanne agarte aqlii isaarraa fudhate jechu amaa kaana hariyyun bihi isaa malaan taane isaa haqiiqaan taane bakka silaa da'waa keenya ammazzannaa jedhu sana أجنون كين دعوة فلا ديم ترى النزنا بميزان الكتاب والسنة يجوسان ترى مدال القرآنات الله لا حديثات الله لا هنجدوه مالك كين لا لا وان قرآن فليس قتني فمرحبا هنجدو وان قرآن فليس فاليس الرب الكل هنجدو وانظر في المقابل إلى قول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى حيث قال رحمه الله وليس لأحد أن ينسب للأمة شخصا يدعو إلى طريقته ويوالي ويعادي عليها غير النبي صلى الله عليه وسلم. ابن تيمية وقال إبا تربدو درا مالجة نم تقو في مالجة نم تقو في إنسان جد إمامة القرآبون كيف تقول إمامة القرآبون إمامة كمي نمغرتي أمتها دابي كراسها قفتي وام أبو كراشي كان قفر ديم كان جد karaa isaarraa akkan ceene kan jedhu nam tokkoof hin malu jedhu kan karicha irratti michoonfatu kan karicha irra xalaata godhatu nam tokkoof hin malu kun jedhe Ibn Taymiyyaan rahimahullahu ta'ala waggaa 700 dura eenyuun malee ergamaa rabbii malee jedhe alayhi salaatu wassalaam karaa ergamaa rabbii irratti waama ergamaa rabbiitti karaa isaanii irra deem jedha kan karaa sana faallessu bicha xalaata godhata malee agarte nama biraadha nama rasuula malee jiru alayhi salaatu wassalaam ummataa dhaabee karaa isaan kana irra deemuu qabdaa'u yoo karaa isaanii irra deemte sin jaalla yoo karaa isaanii irra xalaatan si godhaa wanti jedhamu tokko hin jiru rasuula rabbiitii malee jedhamu Taymiyaan rahimahullahu ta'ala waggaa 700 dura jechuudha agartanii. ولا ينصب لهم كلاما يوالي عليه ويعادي عليه غير كلام الله ورسوله عليه الصلاة والسلام دبي تقول قبل دبي ربي رسوله وتيملي عليه الصلاة والسلام كان الرتجالتين ألا تقول تجدا وما اجتمعت عليه الأمة بل هذا من فعل أهل البدع نم tokko dhaabanii ka'anii karaa isaarra yoo jiraate si jaallanna karaa isaarraa yoo dabde si jibbina wanti jedhamu hojii warra bid'aati hojii warra bid'aati alladhiina yansibuuna lahum shakhsan kan nama dhaabanii kaa'anii takka dubbii tokko kaa'anii yedduu ummata adda qoodaa deeman jechuu ajaa'iba rabbiiti kana irratti kan michoonfatan jechuu akkuma kana qaalichi waan danuu morma waan lakkoofneef hin dhumti yeroon keenya nuun ga'u isinii galee maaliif nuti sheekicha irratti xiyyeeffanne agartanii ikhwaana almuslimiin jedhamanii hadda caalama irratti kan yaa'aa jiran kun kan akkanatti caalama islaamaa qabatan kun sheekichi jaare sheekicha kana akeekkadhaa jechuudha. Namni isaan bu'uuresse namticha kana Hasan Albannaa kan jedhamu kanaadha. Maqaa isaas akka nu jalaan buune nama Hasan Albannaa buu xalaata keenya Hasan Albannaa nu jalaa tuqamuun barbaadu jedhe. Biyya keessa deemanii akkana godhatu. Namni Hasan Albannaa buu xalaata keenya jedhanii bakka hundi. Subhaanallah. Namni gartee abbaa barbaadee yoo ta'e gaafa karaa irraa ce'e kan shari'aan keenya itti nu ajaju irratti deebisuudha. Akhxaata jechuun dogongorta dabde karaatti deebiidha. Abbaan rabbi waffaqe itti deebi'ee abbaan hin waffaqamne immoo akka barbaade ta'u. Lidaa waan kana ta'eef Hasan Albannaa isatti wal beekna miti. Aysatti wal garra. Eessatti wal qaqqabne? Maaliif wanti dudubbachiise? Karaan isaa akka sirrii hin taane. Ummanni hedduun ittiin dogongoree ittiin gowwoomee waan jiruudhaaf. Hadha hordofan baay'een hordofaa isaati akeekkadha aalama islaamaa irratti. Kanaafiyyi irra haasa'uun barbaachise. Akkuma kana Hasan al-Bannaan hadiisowwan ergamaa Rabbii irraa sabate alayhi salaatu wassalaam, aakhiru zamaaniin Mahdii dhufa kan ergamaan Rabbii jedhe alayhi salaatu wassalaam. Mahdii muntazar jedhanii kan dhufee imaama ta'ee ummata kanaan salaachisu. Gaafa Iisaan gabbuu Iisaan illee isatti hidhatee salaata akeekkadha. Aqiida ahla sunnaa wal jamaa'a irraa Mahdiin ni dhufa jennee amanuu. Qaalichi kun immoo hadiisa gartanii Mahdiin ni bahaa ni dhufaa jedhu sana morma ammas. Hasan al-Bannaan ni morma hadiisa kana. Qaala Hasan al-Bannaa fi kitaabihi Hadiisu Sulasaa. Agartanii kitaaba isaa Risaalaa Hadiisu Sulasaa jedhee barreeffate qaba fuula 108 irratti. Fuula 108 irratti maal jedha? Cinda hadiisihi an il-Mahdi, yeroo Mahdii irra haasa'u sana jedha. Maal jedha? Ajaa'iba Rabbiiti. فمن حسن الحظ جل لم نرى في السنة الصحيحة ما يثبت دعوى المهدي، وإنما أحاديثه تدور على الضعف والوضع جل. أجايب ربيتي نوم حديث قبق أبو تاني يجول أغرتي قود ربي قود الراي فتان كين قدات الراي فتان كين غاريت الراي مال حديث قل قلو كستي أربود أبون كين حديث قل قلو كستي أربود أبون كين مال وأما دين ندفع رجايس أربود أبون كين حديث ما دين نبهجدو ضعيفة موضوع رنا أجل لتبا موضوع شنو مصب رسول ربي الرجل موجود عليه الصلاة والسلام كان رنا أجل. أقول الأحاديث الواردة في إثبات المهدي قد بلغ حد التواتر. الله أكبر الله أكبر. حديث متواتر كان مرمي أجرته حديث مهدي نبهجدو حد تواتر جهيرة تواتر يكون كلني أول gara sahaabaa 10tti ol oleessu hanga 60 70. Hadiisa tawaatura mutawaatira kara hedduun dhufe kana morme qaalichi. الله أكبر الله أكبر. وقد ألف السيوطي إمام السيوطي برسجر كتابه ولتك أبي رسالاتك في أخبار المهدي ودون ما مهدي دبتشو لافي رسالات برسك أبا السيوطي رحمه الله تعالى سماها العرف الوردي في أخبار المهدي. العرف الوردي في أخبار المهدي الكتاب الرئيس قباني إمام السيوطي رحمه الله تعالى، وهي مطبوعة ضمن الحاوي ذكر فيها أكثر من 40 حديثا رحمه الله تعالى. قرأ حديث أفرتما وليها السيوطي رحمه الله تعالى. سيوطي نانو قاد إبسا قليت آخر عليه مسال نانو قاد إبسا قليت سامن كليسا كاني وقاد إبريز قارن كليسو مكاني تلال وانت مهدي دبته هنجروج. سيوطين قافزي ثم جاء رحمه الله تعالى حديث قرأ حديث أفرتما أولي قاهد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أقرتني أكنجد. ثم قال في آخرها وقال أبو الحسن محمد بن الحسين بن إبراهيم بن عاصم السحري قد تواترت الأخبار أدون الدمنا افتتج واستفاضت بكثرة رواتها عن المصطفى صلى الله عليه وسلم على خروج المهدي. واستفاضت أنجلاتي هدمنا أنجلاتي إرجما ربي الله أدي فمودان ما جني بهرتي. قلت وللشيخ عبد المحسن العبادي رحمه الله تعالى، الشيخ عبد المحسن العبادي عالم قدام مدينتي نما هد حياة جرو نما وقا سدتما قل فأجرو يجر عالم سمنا قدام إساني رسالة قواتي بريسان قبن واهي مهدين به كستي رحمه الله حفظه الله تعالى. فما صنعت يا بنا في إنكارك لأحاديث خروج المهدي شيئا غير أنك أضررت بنفسك وأعلنت بجهلك يا حسن البنا. حديث قرتي مهدين قبه مرمودا والنتي قوه تكالين والنتي قوه تكا هنجرو لب مكيمي تمالي أما واللالو من كيبك كيبك تمالي تمالي والنتي قوه تكالين هنجرو. أقرتين فمن حسن الحظ إتان كان يطلو الرأي إتان كان يغاري تأو الرأي أربود أبون كان يمدى دوغون قرصا هدو لكا. Isa kaan kaagatteenya warra kitaaba qara'ee hubatu Rabbi nu haa taa'isu. Rabbi ilmi bal'aa Rabbi nuuf haa kennu. Akkuma kana dogongora inni qaburraa ammas guddaan tokko maali? Da'watu Hasan al-Banna ila wahdati al-adyan. Wahdat al-adyan itti waama qaalichi. Wahdat al-adyan jechuun amantaan hundinuu tokko waan jedhu. Yahudiyyummaan, Nasraaniyyummaan, Muslimummaan isumaa dhatti jiramu khalas. Wahdaa isumaa dhatti jiramu. Qaaxaa waajiin kun fa'i nageenya. Gariin nagee akka nama nageenya isaa. Dhokadheen jiraadhaa jedha gariin. Gariin immoo dhuman nageenya. Awaajii isa kana ba'aa jiraadha. Yahudiyyummaan, Nasraaniyyummaan, Muslimummaan dhaqee Ibraahimitti gala. Kan Ibraahim. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ترد جلو إبراهيم يهودا الرئيس، نصارى الرئيس، مسلم الرئيس. حتى تعابين تعابان يمال أمنتهم دولي إيسنات. يهوديمان توراة سمير رئيس، نصرانيمان إنجيل سمير رئيس، قرآن سمير رئيس. توقف بيان كين جاني akka kanatti biyya walitti buutuu jiran ikhwaanni kanatti jiru kaan warri ikhwaanaa isa kanatti jiru. Essaa dhaalarree isa kana kaa kunoo sheekichuma irraa dhaalan jechuudha. Sheekichuma akkana jaaree bahe wahdat al-adyaan amantaa hunda tokko goonaa waan jedhu isa kanatti waamaa ture qaalichi gaafa jiru. Qaala السيسي في كتاب قافلة الإخوان كتاب جدو كست جوزة توكو فول 311 رتمال جدا ذاكرا احتفال المسلمين بمرور 20 عاما على إنشاء الجماعة، وفي هذا الحفل خطب حسن البنا المرشد العام للإخوان المسلمين خطبة قال فيها: ليست حركة الإخوان موجهة ضد أي عقيدة من العقائد أو دين من الأديان أو طائفة من الطوائف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما جرى قال لك اجتماع رقم جرى قبع إيجا داوان كن جارم سي وقاري دم در برت خبجا بويا سنة دعوتين إجارم سي هندفم سي وقاري دم فاسيرت خبجا قلن خبجا وقاري دم فا دعوان سن جمر تيرتي والقليل قدام نرتي حسن البنا خطبة خطبة ما الجد. ليست حركة الإخوان سجين إخوانا ثاني جد فول ديبتون ثاني فالا أي عقيدة كم اللين فاليتو جاء عقيدة كم اللين فالستو أمنتا كم اللين فالستو جماعة كم اللين فالستو هندا ولتبوتي ثم ديمتي hundayyuu dandeessee deemti, hundayyuu hammattee deemti jedhee khutbaa kana fakkaatu. Da'awaan sun jaaramtee waggaa 20ffaa irratti jechuudha. Inni beekus beekumaan itti nam'ee jira. Uummanni inni wallaalisummaa wallaaluminnaan hojii ikhwaanaatti jira jechuudha. Har'a komiin guddaan kan jiru eenyu irratti? Warra sheekii jedhamu akeekkadha. Har'as boris isinitti himaa. Warra sheekii ta'ee beekaa ta'ee uummata dhamaasaa jiru. Komiin guddaan kan jiru jira irratti. Malee ummata wallaalaa miti. Ummanni sheekii jedhee filatamaneeraa miti, imaama jedhee filatamaneeraa miti, dubbiin isaa waxii akka waan samii gabduu jechuudha. Sheekee biluu dogongoraa, ustaazee biluu dogongoraa, biluu kaaraa ce'aa jedha kana isa dhiibu. Kanaafiyyi Rabbiin nu haa sataru, haqaa'iqa Rabbi nu haa agarsiisu, warra haqqi argee duuka deemu Rabbi nu haa taa'isu. Kan nurraa eegamu maali? Haqqi argine tokko qabachuu hordofuu. Nama tokko rakkachuun hin barbaachisu. Ebiluu wajjin turree, sheebiluu wajjin turree maal jennee har'a gadhiifna? Ebilutu waan hin taane dubbata. Hasan al-Bannaa kana akkana dubbatamuu keenya hin barbaanne agartan. Akkana dubbachuu keenya hin fedhan. Haasa'amuu isaan barbaada. Limaada kunoo balaasa gurguddaa kana qaba. Yeroo keenya gabaabaadha malee kanaa ol danuu jira. Akhxaan isaa dogongorri isaa danuu isaa jira jechuudha. Hanguma kanaa yoo nu gahe gahaa natti fakkaata. Sayyi Qutbiin. Akkuma ida isinii kaase kanas itti qabadhee yeroo biraa isinii haasa'a. Maaliif jarri kun barbaadame yoo jettan, Hasan al-Bannaaf Sayyid Quxbiin kan bareechanii irraa falmuutti kan jiran jarri. Ikhwaanni jechuudha. Kan irraa lolan jechuudha. As gara galee jarattiin kun Sayyid Quxbii arrabsiti. Maal jettii kan jedhe jedhaa jiru jechuudha. Sayyid Quxbii akhxaa isaa, dogongora isaa, insha Allah yoo yeroo nu jiraate guyyaa isaa nutti hin dubbadha. Irraa inni akkuma warra Ahbaashiidha ol ta'iinsa arshii warra mormurraa qaallichi. Qur'aana Rabbiitiin makluuqa warra jedhu irraa kan Imaamu Ahmad irratti azabamanii garafamanii hidhaman sana. Makluuqaa jedha qaallichi. Nabiyyi Rabbii Muusaadhaan alayhi salaam, kitaaba wajjin fuulaa wajjin siniin dubbadha sagantaa itti aanu irratti. Nabiyyi Rabbii Muusaadhaan maal jedha? Nabiyyi haphiidha jedhan Sayyid Quxbiin. Nabiyyi haphiidha jedhan arraba kun agartanii. Ulamaan maal jedhu dubbii kanarraa? Nabiyyi tokko arrabsuun riddatun mustaqilla jedhan, of duuba deebi'uu gahaadha. Murtaddummaadha gahaadha. Utuu Rabbiin لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها، وكان عند الله وجيها. نبي موسى ربي برد إنما صدرك قدو قبو ربي جلو نبي هبي لجل قال لك تفسير ظلال القرآن جدي فسرق أبا سورة قهف رتها سأوانك ظلال القرآن إني أبو كان رتي باك داري تاسو الرافل ظلال القرآن جاني الرا دبتو يلچو. Kanaafuu karaan dubbiin namaa ifuun, karaan dubbiin namarraa hiikkatuun gattaanii ilmii qara'u addas ta'ee boris ta'e. Ilmiin malee naman ta'u namni. Wama qaxxisuuf qilleensa hunda dhagahee namni kunis dhugaatti fakkaatee, kunis dhugaatti fakkaatee yoomuu fayyuu hin danda'u. Hin bahu keessaa dhukkubni. Isa kanaaf aqiidaa irratti haa jabaannu, tawxiida irratti haa jabaannu. Maaloo tawxiida haasa'aranii, maaloo bid'aa haasa'aranii jedhu. Bid'aa irraa fagaadhaa, tawxiida irraa fagaadhaa. Warra ikhwaanummaa adii galee ikhwaanummaa qabatee ka'ee ilaal dhaabbatee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin suuraa Faatihaa kana sharrahee akka gaarii fassaree ibsee ka'ee ani ikhwaanaa kaa jedhaachii ka'e ofii ikhwaanaa bar kunoo suuraa Faatihaan sharrahee ka'e iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ibsee ka'e tawxiida dubbadhee ka'e ikhwaanaa kaan akka nama gowwoomsuudhaaf, akka namni irraan barreedhaaf. Kanaaf namni lakkii ikhwaanummaa keessaan qabu an jedhu, ani ikhwaanummaa irraa qulqulluudha jedhu, ikhwaanni waan taate biyyaa ibsu sirriitti. Salafiyyaan karaa sirrii akka ta'e biyyaa ibsu. Salafiyyummaan kaleessa bifa hin taanetti hubatamee akka hin taanetti dhagahamaa ture. Gariin khawaarijaa jedhee, gariin ija tuffiitiin laalee, gariin salafiyyummaa yoo xireeffatee ilaale, warra funyaan qabatee ifuuf jedhu jira ajaa'iba Rabbiitiin. Sheekuma ta'eetuma laal salafiyyummaa ifuuf jedhaa warra jedhu Harargee kana keessa. Biyya guutuudha. Sheekiidha maqaan isaadha. Salafiyyummaa ifuuf jedhaan uummanni beekaa sheekii jedhe ifuuf jedha duuba biyya. An salafii miti jechuun an muslimaa miti jechuudha sinii hime yeroo baay'ee. Albaaniin rahimahullahu ta'ala akka jedhu gaayii 25 duratti jechuudha. An salafii miti namni gaafa jedhu an muslimaa miti ofiin jedhaa jechuudha. Salafiyyummaan imaamni isaanii Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka ta'e, sahaabota akka ta'e, taabi'oota akka ta'e, ikhwaan al-muslimiin imaamni isaanii Hasan al-Bannaa, imaamni isaanii Sayyid Qutbiidha, warra kaleessa ta'e kana jechuudha. Isa kana sirriitti hubadhaadha. Haqanuu galee tokko namatti mi'aahus hadhaa'us numaa haasofna nu. Abbaan Rabbiin fudhachiise haa fudhatu. Abbaan immoo itti hadhaa'es immoo haa tufu. Warra fudhatu Rabbiin haa taa'isu. Warra haqaa qophaa'e Rabbiin haa taa'isu. Dhimma nam tokkootii miti kan nu dhibu. Nam tokko inneetii miti kan waa haasofnu. Akhiraa keenya inni haasofnu jechuudha. Akhiraa keenya inneeti kan haasofnu. Haqaa nutti mul'ate tokko ebaluu sii kana dubbadhu, ebaluu sii kana hin dubbatin jennaan kan dubbannu miti. Haqqi nutti mul'ate nuti ni haasofnu. Baaxila mul'ate tokko kun baaxilaa irraa eeggadhaa ni jenna. Waan dubbannu kana keessatti namni nu haa jaallatu nu haa jibbu dhimma keenyaa miti. Namni haqqii barbaadu hin jaallatu. Namni haqqii barbaadu hin jaallatu. Namni immoo haqqi hin barbaanne hundattuu fakkaadheen jiraadhaa kan jedhu itti hadhaa'uu danda'a. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa buluuga irratti hundinuu qaree beeku قل الحق ولو كان مرا. دبي حقا دبت وتما حقا وجي رسول الله عليه الصلاة والسلام. وتما حقا دبي حقا دبت يا رسول الله عليه الصلاة والسلام. حقي كانتو هنداشين مياو هنداشين. باطل مياه قاعدة. باطل تا هنداه. إن قبل هندو اتتولقا. سو جدا سو جد كسو وي مياه هوا. باطل لك سو جداتي إني إيسي. Isaan kunootii kan rakkatanii asii fachii fiiganiiti manaamata adda addaa fidanii diraamaa adda addaa fidanii qissaa bada adda addaa fidaniiti ilaal ittiin biyya dhamaaf. والله المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربيني والروان نجهم فيدم ربنا هاتايسو إذا ربين جاءك نرى والرفايد دارجة به ربنا هاتايسو أركان اتهاد والرقطام ربنا هاتايسو.